Roozaan piraankii fakkeessitee akka Saayidoo jaalattuu fi akka hinaaftu himattee jirti. Amma piraankii fakkeessitee yoo amma Roozaan as baatee Saayidoon akka inni araba fuudhuun barbaadu ani itti heeruma yoo jettee isheem itti kolfan deebi'anii warrumti isheetti fakkaate malee garuu namni itti kolfuun jiru dhugaa dubbachuuf namni hin gammada. Garuu Roozaan piraankii ma fakkeessite akkamittiin araba fuudhaa otoo shamarran Oromoo hammi kun jirtu akkamittiin Saayidoon araba fuudhuu deemaa maal jettee oosheetiin nageessi malee jette. Easy Roza easy haa fuudhu akka ati maal goonare dhugaa rabbii siyaa fuudhu jennaan nu didde deema ofii keessanii warri Saayidoon siyaa fuudhu jettan deema ofii keessan jala ciisaa nuun jettee okkee nurraa kaaste keessaan maal goonare waan goonu hin qabnu ati immoo garuu otoo itti deebitee illee nuti garaa ifamaa sii qabna har'allee hima si eegna borullee hima si eegna dhugaa rabbii hima si eegna Saayidoon illee hima si eega dhugaa rabbii Saayidoon amma to'atee Yemen aqu miti hin ufanni Itoophiyaa yeroo inni dhufu sitti deebi'aa ifama naaf godhii dogoggoree jira habiibii kiyya lubbuu kiyya si jaaladha osoo jettee hima si fuudhallee garuu mee ammallee hima si kadha amma kadhaan uummata amma kanaa jechuudha amma hordoftoonni Saayidoo naannoo kuma 200 Roozaan naannoo kuma 100 galuu geesse hordoftoonni naannoo kuma 500 olii kuni hima eega Rooza akka amantaa isaatti illee hima kadhataa fi guyyaa tokko immoo milkaa'uu waanuma hin oolle maaliif namoo akka amantaa isaatti kadhataa fi yaa Rabbi Roozaaf Saayidoo wal fuusis yaa Rabbi Roozaaf Saayidoo wal fuusis waan namni jedhuuf guyyaa takka wal fuun keessa waanuma hin oolle garuu oosheen deemii wajjeessi yeroo tufajjeessuudhaan immoo viidiyoo si waraabaa in sobdaa Saayidoon jaalattu in sobdaa jedhe inni akka piraankii ta'aa jiru hin beeku garuu isheen piraankii isa gootus maaliif yaadni kun ishee fi dhufe otoo Saayidoon jaalattu ta'e maa yaadni kun dhufeefi Saayidoo baay'ee jaallatti garuu Sumayyaa sodaatte in sodaatte isheen amma ani Sumayyaa sodaadhu Sumayyaan Saayidoo jaalatti yattamiti Rooza no hin sobda Rooza Sumayyaa sodaatte amma Saayidoon bakka tokko aquu jira Sumayyaan akka jagna taate abbaaf eebbeeka waan ta'eef sodaattee too bakka kanumaaf dhiiste amma immoo inni arabaan fuudha jennaan osoo shamarri Oromoo hammi kun jirtu akkamitti araba fuudhaa itti mammoo kaate haa fuudhu dhugaa rabbii haa fuudhu maal goonara diddanii sodaattanii Sumayyaa matakkitee kana sodaattee didde ati inna akkuma yeroo eenyu maqaan intaloo sana ayyuun yaasuu birraatiin nageessitu malee jetteen biyya sana nageessitu malee jettee yeroo sana akkanuma cinqite garuu yeroo Saayidoo dhufu immoo kabajaayyuu hin qabduu fi isheenis isteeyyuu umarratti isheen kunis amma taraa isheen nageessitu malee qooyi yeroo inni deemu maaliif jaalattu innaa dhugaa dubbachuu fi dhugaa rabbiin tokko akka isiin godhu sinumaa kadhannaa dhugaa rabbii baay'ee takka bakka yoomillee abdii hin kunnu ijoolleen keenya dura diddanii gaafa dhiirri keenya qee araba nutti fidu yookaan alagaa nutti fidu immoo innoo akkasitti fuudhee araba fuudhee innoo maaliyyoo fuudhee innoo qibexxaroo fuudhee innoo seqexxaroo fuudhee jettanii boosan amma kun dura nu diddee har'ammoo karaa piraankii jettiinuma innoo piraankii miti dhugaa rabbii dhuguma ishee Saayidoo barbaaddeetti garuu Saayidoon shiinju soo ishee mana qixxee ishee salphisa dhugaa rabbii salphishee ishee deebisa Roozaan hunda keenya mataa gad nu cabsite dhugaa rabbii jennaan beekaatu mantalli kun keenya haamilee ishee hin buufnu jennetuma caal jenna malee waan Roozaan nu goote mililik nu goone akkuma ijoolleen jettee dhugaa rabbii ijoolleen baay'een akkoo waan ati nu goote mililik nu goone jedhanii dhugaa isaaniiti bara waa soban seetanii dhugaa rabbii dhugaa isaanii jedhe immoo isheenillee waan dhiistee fi waan inni dhiirota dubartoota asiifachi ilaaluu fi kanaaf dhiisee jettee keessa dhiisuuf mirga qabdi garuu inshaalla Saayidoo yeroo deebi'u ishuma fuudha jedhee yaada warri immoo Saayidoo araba nutti fida jettanii eegaa jirtanii hin fidu hima kadhannaa hin fidu jedheetuma yaada
garuu yoo fide sirra obsasanii waa kennu immoo ergi dhiirri tokko deemee fuudhee dura diddanii kaatanii dhiironni keenya jaalalan beekanii akkasitti dhaqanii araba nurratti fuudhanii waynee nuti akkas taane hin jedhina maaliif dura isin kadhatanii diddan ijoolleen keenya baay'een keessa warri shamarranii of akaabaddan dhugaa rabbii of akaabaddan maaliif ishiin jettani yeroo dura ishiin jettanii yeroo dhiironni keenya qanii nama biraa fuudhan immoo innoo akkasitti akkas nu go'e innoo akkasitti nu dhiise innoo jaalalan beeku jettani amma akka roozaa kanaaf roozaa dura kadhannee dadhabne amma garuu bakka inni jiru nageessaa baharaan jetti maali dhugaa rabbii biraankii miti dhuguma ishee jetti bar dhuguma ishee amma soo ishee Okeensi geessaa bakka inni jiru osoo inni jedhe hin barbaadde garuu ooshen hin geessu maali maraate dhugaa rabbi hin maraate hin qawwase hin ta'u dura maaliif didde dura naan ta'u sa'idoonii jettee didde har'ammoo maal dhufnaan achi nageessaa itti hin ta'u innaa akkasii inshallah yeroo uf akkasni siifuu abdii guddaa qabnaa biibtii keenya okay ijoolleen baay'ee keessanii ati koomentiin argitu naan jette mucayyoon tokko isheenis maal jette ati yeroo hundaa YouTube irra iyyita hojii hin qabdu naan jette yeroo lammaffaa barreessite tokkoffaarratti nan ishee dhiise lammaffaarratti immoo maaliif koomentii konaan deebistu jette kaleessa habiibtii koomentii keessii deebisa koomentii barreeffamaan illee si deebisee ture okay hamma viidiyoo maan si deebisaa jechuudha dhugaa dubbachuuf anillee akkuma kee jooraa jaawaraa ture foqoqaa ture bakkee keessa yuutuubii namaa jala feesbuukii jala tiktookii jala deemaa ture yeroo waa'ee yuutuubii hin beekne jechuudha har'amoo akkuma duraan hannamaa ilaalaa ture maalummaa yuutuubii osoo hin beekin dura hannamaa hordofaa ture yuutuubii maal akka ta'e hin beeku bakka hin jiraamire akkuma keetii jechuun warra akkas jiru ani arrabsu qeequufis miti ijoollee baay'ee koomentii bakka ittiin kaases jira bakka ittiin dhiises immoo jira ittiin aaramu maaliif waa yuutuubiin beeka waan ta'eef icciitii isaan beekan yuutuubiin maal akka ta'e iyyuu namoonni beeka waan ta'eef warra akkasitti aaruun illee hin barbaachisu maaliif anillee akkuma isaanii dur yeroo namoota ilaalu indee jarri kun hojii hin qabanii maa asirraa iyyaa oolu maa miidiyaarraa iyyaa oolu maal hojii man qabanii yeroo umu baqa shaayima buna yoomuma dhugu odeessitu jarri kun jechaa ture garuu dhugaa dubbachuuf osoo hundi keessa yuutuubii banattanii baay'ee takka gaariidha jedhee yaada hundi keessaafuu ijoolleen gola ormaa jirtan osoo yuutuubii banattanii baay'ee takka gaariidha maaliif namni tokko har'a isinitti fakkaatee namoonni tokko amma ati hojii hin qabdu ati maaliidha asirra iyyaa oltu ka jettanii faayidaa isaan beektanii isinii galee isinittiin aaramu dhugaa rabbii ani warra akkasii ittiin aaru itti kolfee bira darba maaliif beektanii anillee akkuma isaanii namoota indee jarri kun hojii hin qabanii sodaachaa faa ture bare eebadee akkamitti akkas jetti eebadee akkamitti isa fuudhatte eebadee maraatte jechaa ture yoo namni boollee miidiyaa irratti eebadee akkamitti boos eebadee maal ta'a jechaa ture maaliif hin beeku icciitii yuutuubii maal akka ta'e hin beeku oduuma nama sanaa ilaala malee maalummaa yuutuubii naan galle kanaafuu warra amma koomentii akkasii barreessitanii koomentii keessan argaa abeesoo hin taane isinii hin galle wanticha yuutuubiimtuu isinii hin galle banadha dhugaa rabbii banadha yuutuubii abalummaa akkas taate abalummaa akkas odeessa jechuu isaati kushinaa arabaayyuu shintibeetii arabaayyuu miiccadiitu siqaayii argitanii jiraachaa jirtu hundi keenya siqaayii arginee jiraachaa jirra waan ta'eef garuu osoo waayifaa sireen qabaattanii hojii yeroo yuutuubii hojjetan osoo qabaattanii osoo hojjettanii biyya arabaa kana keessaa galee biyya tokko kireeffadhee taa'ee manuma kireeffadhee taa'ee yuutuubii hojjedha jettu sila isinii galee ansi noksu dhugaa rabbii banadha yuutuubii banadha hundi keessan osoo yuutuubii banattanii yaa salaam abaluun akkam taate akkas taate abaluun maaf akkas taate banadhu atillee abaluun maaf akkas taate maal jechuu isiiti atillee banadhu ilaalime yuutuubiin maal akka ta'e dhugaa rabbiin ga'u yoomina ijoolleen keenya banadha